joya harka fune dawat total nege fatata kenya kun media kesan boku multimedia saganta gingil Rupan torbanin furnane ufatu rakuman torbandar besinin jire sagantan gingil cha kana bode torbe negatu torban lama testa uranda torban sadi testa uranda bati testa kota uranda torbe tilama sadis afuris hala yero Wat rata dubanu duwaga fa argan furan nega di bana saganta guja har afurate kan sini piate kale kesan hapta mulamut kan nen saganta kenya fara tatan YouTube channel kenya subscribe pi goda ergan kenya yo isini toltes iriota kesani rapsun dagatina haga tumra saganta kenya nu walin truan afera kenya yero hunda Watoto amegeva tata kenya saganta gingil cha gingil cha oromiara harras furade dufera saganta ngujara furade dufe toton dar bindura yero hunduma gavan gingil cha furade dufu kopiki ya furade gama kesan dufu da watoto ko bija kesa bija amba jirtanif wato ko siyada chisu mbarbada wantin isi yada chisu mbarbadu yadi ani furade dufe kun sagantan ani furade dufe kun majafa kulkulluda sagale wakayoti Kana modir kamam fura chuk abdu kul kulu da daga gora hin kabu wanjirun kabu akka ilal sakiyat wan net dagame waye sabakiya kalandura biya amba ke satae media du warra argatte ha saature hadra gara biya tufe hawasi chake sajirade rakkon hawasa kenya mal ummati kenya mal e bote jira mal tu rahan kate mal tu gute kanjer ujakiya ilalen ufe radubbad kana yada ani ufe dubbad kun tari akka ke sanet de gogoro to danda garu bisumma ofikiya hasau arabatin dubbad wa qayonna ke ne kana biya ke sata etina sa ajira gafan ufe wa hasau daba siyasa kaminist case of midi yero ufe maqada ba kasir hasau maqana motas kasir hasau baye wa ina marajalalli kabate mit ol ma addato kona godani namota farso fis mit jibinsa namota rak abad esimmo mit wayna makanen dubbad jibinsa daba siyasa kam ras kabate mit akanamoto kotti garu ak ilmo oromo to kotti wan hawasa ko ke sejuru carran dubbachu qabu kananen dubbad oromon haramal debot rakkon oromo haramal oromia ke so li gedde me ila ranjir Hawasa koti o jingatta en dubbacha jir jarso libiya o jingatta en hasa ajir dargaggeti o ton jari taen nagge facha jir ummanni kenya tokko lam sadi wantinni barbadu nagada bu ummata kenya aminu ti balale fannu njuru akko oromo aminu ti kubatti kamnu hinjuru tokkon tokkon kenya tu naga ummata kenya dabsi naga labsu manna jibinsa labsa ol naga labsu manna lolala labsa ol kan alaga nutti labsa ol tu chala kan alaga mata ke sagannu dawa ol tu chala wali kenya Takai sawal dawu tu baet sabu tu cabajir salpina gudan nuti ufu raf ademna kana kai sabau raf gama naga ti ufu kam nanjir naga kan jibbu set ana duwa harawan ti ani iyu naga ummata kiyafani naga sabaki yafani malif ummata ko tu kana barbati arran harra argat de kanan bone gola kai satau wala lemit harka marafat emo ol debi biya faranji kai satau wala lemit jirenya bareda biya faranji ti kai sajira cha turzana ivne gara biya ti gadumne biya kai satenya kan hasom nufi wae umma Mata tuan nu ya desit, enyu raja bisa kabar dem, enyu raisi mojala dina maraje miti. Har oromon, akka oromon, wa har kakam nukam, akka kalesa sababi oromo tanen, hindor fifam nu, akka kalesa sababi oromo tanen, mana hidati hinggalu, isa kana har mirga sakana argan nera, mirga isa ave mo berbadet cudaf, wadda gauk am nanjada. Ilaf ilame wal jela de muk amna negan ummata kenya yobwe wan hankate sana argan bilen sakana ilala bilen sekun biya kanada ke sajirata bel jirama makasa afan romotin mbe bishan ke sadake adamo daf qurtummi malenya qurtummi furda co makabat qurtummi kana gafan niqabatu allatin irramar saturte qurtummi cha arka furachu daf qurtummi kana bishan ke satigalle kise kan brak abachu daf gaba jeru isasanas inarganne inni afan sa ke sakunis lefajalab harka ulat sila utu to kitidu ma argate kana kunun fate o kanyate itidebe kabra argachu dandatur amma to ko isa ofar ka qabu lafan de isa la mafas abe isa to ko fa sana sin abe harka ulade bi ede allati ne rosana itti marsa turte isa afan sa ke sa kana
butuudhaaf turte, harkaa fudhachuudhaaf turte. Inni immoo isa kana hin kunuunfanne kan biraaf adeeme. Rakkoo akkasiitu nuuf nu mudataa jedheen sora. Waan qabanne qabanneerra, waan harka keenya ga'e harka keenya ga'annee jirra. Akka kaleessaa hin doorsifamnu, akka kaleessaa hin salphannu, akka kaleessaa eenyummaa keenyaaf mataa keessa gannuudhaan, akka kaleessaa huccuu aadaa uffannee gadi baanee hidhaan gallu, akka kaleessaa waa'ee Oromoo dubbannee hin saalfannu, akka kaleessaa boquun gannuun dhaamu isa kana. Wanti hafe jira, eeyyee waan hafetu jira. Waan hafe kana argachuuf jalqaba isa harka keenya keessa ga'e kana sakuur gochuutu nurra jiraata ture. Waan harka isaa keessa ga'e sakuur utuu hin godhin kan biraa qabachuudhaaf jedhee lammansaa dhabe. Har'a maaliif diinonni Oromo Oromootti doorsisu? Dhaggeeffadha. Oromoo warra Itoophiyaa machine gabaa 16ኛው ክፍለ ዘመን የታሪክ ተማሪዎች ትምህርት ትችላላችሁ። ኦሮሞ ወደ ኢትዮጵያ መቼ ገባ? በ16ኛው ክፍለ ዘመን። ከ16ኛው ክፍለ ዘመን በፊት ኢትዮጵያ የምትባል ሀገር ነበረች፣ አማራ የሚባል ነበር። ስለዚህ ከ16ኛው ክፍለ ዘመን ወዲህ የመጣ ኦሮሞ ወሎ የኔ ነው ይላል። በመሰረተው በሰራው ሀገር ማለት። ስለዚህ ሀገርና ራስታችን መሬታችን አንሰጥ ነው። ትልቁ የፖለቲካ ሽኩቻ ይሄ ነው። ፍንጣለየን ጋፋ ስትቦባ አንገርገር ሲባሰንም አቲ አባውዳ አቲ ወራና ብልስማ ኦሮሞቲ አቲ ካፋው አቲ በዳድን አቲ ብልጽግና ደጀደንም ከስትቦባ አጅረን ኦሮሞ ደደን ስትቦባ አጅሩ ማሊ ዋን አቲ አርገተ ከነቤ ዋን ሐርካከ ከሰጅሩ በ ዋን አቲ ሐርካን ቀበተ ከነቤ ካናፍቲን ሲዶርስ ቢየከ ፈትለ ጃራቁ ደጃፋ ከሰዱ ፈመለ ኢሳም ቢየ ከነሚት ሲንጆ ማሊ መታ ከሰገ ሰደው ወርባ ማሊ ስትቀ ሱበርባ ማሊ ፍሰልፕ ሱበርባ ዋን harka kee keessa jiru beeku. Waan sirka ga'ee beeku. Waan sirka ga'e ati hin barre isaan sirratti baran. Waan harka kee keessa ga'e ati of harkatti hin hubanne isaan sirkatti hubatan. Kanaaf si xiqqeessanii, si arrabsanii, mataa keessa gas si dhahanii, akka iddoo biraadhaa dhufte si fakkeessanii halkanii guyyaa sirratti dalagamaa jira. Kana gaafa godhan immoo gargar si baasanii miti. Kana gaafa godhan immoo addaan si baasanii miti. Siyaasaan gargar si baasanii miti. Kanaafi jechi yerootaa kun tokko yoo nuun godhute maaltu tokko nu godha? Jechi yerootaa kun walitti nuun fidu yoo ta'e maaltu walitti nuun fidu? Itti yaadanii dubbachaa jiru. Itti xiinxalanii dubbachaa jaajiru akka tasaa afaan isaaniitiin baanti yaadanii sitti dubbatan. Hayyuun Oromoo kabajamoon obbo Leencoo Lataa waggaa 4 dura maal jiran ammas akkasiin hubattan hin barbaadan. Oromoo hadheessuun bara dheeraadha irratti hojjetame. Eega gaafa dhufanii biyya keenya booji'anii nu bulchuu jalqabaniiti warri dheengadda nu hacuucaa tures warri kaleessaas takkaa waan gaarii waa'een Oromoo alatti akka dhagaamu godhanii hin beekan. Baay'ee galatoomaa obbo Leencoo Lataa, nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu? Oromoo hadheessuun har'a waan jalqabe miti jedhama. Abbootii isaaniirra, akaakilee isaaniirra erga gaafa biyya keenya dhufanii humnaan cabsanii of jala nu gashanii maqaa Oromoo xureessuutti gattaaniidha. Waan Oromoo maqaa xureessu, waan Oromoo bulguu fakkeessu, waan Oromoo jaldeessa fakkeessu nutiyyuu akkatti mana fincaanii teessan isin barsiisan nuun jedha. Akkatti nyaata nyaatan nuti isin barsiisan nuun jedhanii ol qabbii keenyatti taphatu. Maaliif sammuu Oromootti taphatu? Maaliif waan ati harka kee keessa galee beeku? Waan harka kee keessa galee beeku? Waan ati qabdu beeku humni si harka gale kana kan si caalaa beekan isaan mi'aasaa beekugaa muuxannoosaa beekugaa. Zaaree kaffalnoo musaatinnati kazaa buhaalas maanni na warra sitaan namna ta'u lamdi na wajji ta'u akkanii jedhu. Bahayil Abiy Ahmedin ka 4 kiiloo manqa lafin bilan fokkaran hootanal. Nagargan Abiy Ahmedin talaan indagana leela Oromoo shoomallin hootanu. Har'a maaliif qabsaa jirra? Har'a maaliif aarsaa kaffalaa jirra? Har'a maaliif waa jirra? Mootummaa kana achii kaafne Dr. Abiy achi kaafne Oromoo biraa finnee achi kaa'uuf miti. Wanti nuti har'a qabsaa jirruufi bakka sana fudhachuudhaaf malee Oromoo biraatiif kennuu miti jedhan har'a kanachi keessa jiru Oromoodha. Har'a biyyicha kan gaggeessaa jiru Oromoodha. Dr. Abiyyiin ilma Oromooti. Isa harkaa fuunee ilma Oromoo kan bira Jaalle Marroo yookiis Obbo Daawit yookiis Profeesar Mararaa yookiis Jawaar maqaa barbaadde itti kenna ilma Oromoo biraatiif kennuuf miti har'a kan aarsaa kaffalaa jirru. Bakkicha barbaanna bakka sana Oromoo harkaa fudhachuu barbaanna bakka ati kan koomiti jedhee bakkeetti dhiise isaan kan keeti siin jedhanii bakka sana sirkaa fuudhanii ofii isaaniitti dhufuuf adeemu. Kanaaf maal gochuu qabna? Hayyuun siyaasaa Oromoo obbo Leencoo maal jettan? Mootummaa amma jiru kana hundi murteessera mootummaa Oromooti jedhee ka shakkii irraa qabu Oromoo qofa. Kanaaf jaalladhuu jibbinu yoo mootummaan kun kufe Oromootu kufe jedhamee nu hundi dhahamuuf deemna. Kanaaf isas adda baafachuu feessisa. Keenya moo keenya miti kanaa adda baafachuu qabna. Jaalladhuu jibbinuu keessani nuun jedheera Oromi. Umriin keessaa dheerata obbo Leencoo Lataa waaqayyoo isin haa eebbisu. Obbo Leencoo Lataa dhaga'uun dhabuun keenya gatii guddaa nu kaffalchiiseera.
siyaasa Oromo keessatti, siyaasa Itoophiyaa keessatti, siyaasa gaanfa Afrikaa keessatti hayyuu guddaa gara fuula turaatti nama ilaalee beeku waan fuula kee dura waggaa 10 booda dhufu nama sitti mudhagahuu dhabuun keenya gatii guddaa nu kaffaltiseera. Har'as hayyuu dhagahuu dhabuun gatii akka nuun kaffaltiifneen soraadha. Obboleencoo baroota darban keessa utuu dhaggeeffanne aarsaan immoo na kaffalamaa jiru kanan kaffallu ture. Obboleencoo lata Oromoo duwwaatu hin fudhanne malee addunyaan biyyi lafa mootummaan kun mootummaa Oromoo jedhanii nuu kenna jiru. Mootummaa kanarraa adda nu baasuu hin danda'an. Gaanii mootummaan kun godheef kan itti faarfamu Oromoodha. Hammeenya mootummaan kun godhu yoo jiraates kan itti salphatu Oromoodha. Bor mootummaa kana yoo kuffisanii hambisuuf hin deemaniiru. Mootummaa kana yoo humna qabaatanii lamaannaan Dr. Abiy yoo bakka sana kaasan jiraachuun keeyyuu shakkii jala galee jira. Kanaaf Oromoon dhaabbatee of ilaalu. Ati kan koote jetteeyyuu hin fudhatin. Ati kan koote jetteeyyuu sappoortii hin godhin. Ati kan koote jetteeyyuu duukaa hin deemin. Garuu isaan sii kennanii jiru. Sitti maxxansanii jiru. Sababii mootummaa kanaan nuun bakkeetti nu dhiisuuf hin deeman. Abiy waddaqa gidii izaachi masqala addabaabaayi la Irreecha yemmiyaakabir sow aynu. Lannanagraachuu yaasfaldigaal kaahuunu. Ihennin maawaqa allabbaan. Ka Arusii, ka Baalee, ka Harar. በኤንትሬና ባውቶቢስ እየተጫነ እየመጣ አዲስ አበባ ላይ እርጨ የሚያከብር አይኖር ሀዩን ጀራሞ አከ ከነትያ እርገ ወንትች ተይምት ካንስት ማጁ ዱርሴ ስት ማጀር ዮ ዶክተር አብይ በከሰና ካም ዮ ዶክተር አብይ ራንጎ ፍረን ዮ ዶክተር አብይ መሰራ ሰነከሳ ባብነ ከነቦዴ ኦሮሞን ወለገራ ዱፌ ጅማራ ዱፌ ህሉ አባቦራራ ዱፌ ሀረርጌራ ዱፌ ባሌራ ዱፌ አርሲራ ዱፌ ጉጂራ ቦረነራ ወሎራ ዱፌ ከነቦዴ አያነ እርጨ መጋላ ፍንፍነ ከሰቲ አይሱ sidan fe'amee dhufe in ayyaaneffatu. Kanaaf maal gochuu qabda? Situ murteeffata yaa Oromo. Ayyaana kee bor kabajachuudhaaf waan har'a dhiigatti kaffaltee aarsaatti kaffaltee harka kee gana kana yoo hin kunuunfattu ta'e bor wanta si qaqqabuuf deemu kunuun arraba isaanii irra dubbadde. Xiinxalaan jiran bor akkan nu godhu isiniin jechaan jiru. Bor jarri kun kana nu dhawu jechaan jiru. Waan bor si dhawwan sitti maa jiru. Finfinnee keessa kana booddee afaan Oromoo dubbatteen deemu. Finfinnee keessa kana booddee boquu ol qabatteen deemu. Finfinnee keessa kana booddee ayyaana kee Irreechaa in ayyaaneffatu. Yoo maal ta'e? Yoo Dr. Abiyyiin bakka sanaa kenna jedhanii haasaa jiru. Field Marshal Birhaanuu Juulaa nagaan isiniif haa ta'u maal jedhu? Seenaa salphinaa hin qabnu biyya kana keessatti. Seenaa uummata Oromoo salphisu biyya kanatti hojjennee hin beeknu. Baandummaa hin qabnu. Baay'ee galatoomaa Field Marshal nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu? Seenaa uummata Oromoo qaanfachiisu hojjennee hin qabnu biyya kana keessatti. Yeroo hedduudhaaf waraana keessa turan. Yeroo hedduudhaaf biyya kana baandaarraa eegaa turan. Yeroo hedduudhaaf diina biyya kana qolachuudhaaf deemu hanga loltuu gadiirraa kaasanii sadarkaa amma urjii shan asirra kaawwatanitti nama qabsaa'e. Kanaaf biyya kana keessatti seenaa baandummaa hin qabnu jedhan. Seenaa uummata keenya boquu gadi qabsiisu hin qabnu jedhan. Garuu jarri boquu gannu qabsiisuu barbaadu jechuu isaaniiti. Garuu jarri baandaa nu gochuu barbaadu jedhan. Nuti garuu seenaa baandummaa hin qabnu jedhan. Dhiiga keenya kaffaluun ala. Biyyattii daangaa hundaarratti lafee keenya caccabsuun ala. Biyya kana keessatti seenaa uummata keenya qaanfachiisu hin qabnu jedhan. Seenaa boquu gannu qabu hin qabnu jedhan. Seenaa nu salphisiisu hin hojjennee jedhan. Biyya kana dabarsinee ilaanneen. Biyya kana baandaatti gurgurree hin beeknu jedhan. Biyya kana paastaan gurgurree hin beeknu jedhan. Biyya kana mokorooniin gurgurree hin beeknu jedhan. Bara Xaaliyaanii irraa jalqabee, lola Sumaalee irraa jalqabee, lola Ertiraa irraa jalqabee dhiiga kaffala as geenye jedhan. Lafee kan sun immoo nu boonsa malee nuun qaanessu jedhan. Eenyu caalaa biyyattiitti namni aanuu danda'u hin jiru. Galatoomaa Field Marshal akka kana dhuftaniitu afaan Oromootiin nutti dubbattani. darbaa ta'e afaan Oromoo nutti dubbadda maalu. Obboleencoo Lataa maal jedhu? Yoo isaan keessaa tokkolleen deebi'ee olaantummaa isaa mirkaneeffate Oromoon sammuu qabu, Oromoon qabeenya qabu, Oromoon Oromummaa isaatti boonu tokkollee akka nafne gochuuf akka isaan yaadan ammumaarraa beeknee of qopheessuu qabna. Ammumaarraa beeknee of qopheessuu qabna. Obboleencoo Lataa jara kana keessaa tokko warra waggaa 30 dura nu bulchaa turanis warra waggaa 30 as nu bulchaa turanis keessaa tokko humna argatee yoo dhufe Oromoon of beeku Oromoon Oromummaan isaatti dhaga'ama kana booddee jiraachuu isaatti shakkiin qabaa'edha. Lafarraa diguuguuf deemu waan ta'eef waan harka kee keessa gale kana waan sirka kee gara kunuunfadhu jechaa jiru. Obboleencoo Lataa jara kana keessaa lamman kanarra filannu hin qabnu jedhan. Lamman isaaniiyyuu nuuf hin tolle jedhan. Lamman isaaniiyyuu waan gaarii nu hojjetanii hin beekan jedhan. Isaan keessaa tokko olaantummaa argatee dhufe jennaan jiraachuun keeyyuu shakkiidha jedhan. Kanaaf maal gochuu qabdu? Sinifanni isa deebisa. Oromoo hundinuu sattaanaan maqaan dafa lakka argame yoo ta'u, yoollakka Oromoo atagamuu yemmiggeenyawun yeedhuwaaboru Oromoo yookiin yeejimmaa Oromoon ashqaxxiroo nama ta'an
የባሌ ኦሮሞ አጠገቡ የሚገኘው ያርሲ ኦሮሞ ለመግደል ያርሲ ኦሮሞ ዘሐረር ኦሮሞ ለመግደል አንድ ቀን እንቅልፍ አይወስድ ገራገሩማ ከሲ ለብስክሉ ኢሳሳንት ጅበንጫላ ወሊቄቲ አከተ ጅብት ወሊቄቲ አከተ ወልትከ ዮኑት ኢሳ ዩብይቸዩ ቡሻጀነ ኢሳንት ዲብነ ኦሮሞ ወሊንገል ወደ ኦሮሞን ወለጋ ሂሉ አባቦራሶ ኦላሳቲ ወጅ ጅማሶ ኦላሳቲ ወጅ አርሲን ባሌሶ ኦላሳቲ ወጅ ሐረጌ ወጅ ወሊንገል ወልፍጡራፍ አዴሞ ሲንጀነኒ ገራገሩማ ከሲ ለብሳጆ ሴና ከሲንከ ኦሮሞ ከሰት ወንት ነመትቶሉ ሴና ኦሮሞ ስርትን በከመለ ሴና ወልኛቹን ቀም ሴና ወልድጉጉን ቀም ሴና ወለጄሱን ቀቡ ኦሮሞን ኦሮሞ ገራገሩማ ከኛ ከነታኒ ኑ ለብሳጁ ሐልከኒ ጉያ ሲጥቀሳ ሲአረብሳ ገራገርቱማ ከሲ ለብሳው ከነጀላ ጀባቹ ቀም ከነጫላ ወል ኡቱቡ ቀም ከነጫላ ወል ተዴቡ ቀም አዋ በኑፊን ቀም ቃዋ አርገተኒ ጀናን አከሃንቱታቲ በሊ ፈተኒ ከሰገሉ ዋንቴፍ ቃዋ ትከኑ ቀም ተነገመጩ እንዴት አድርገው ያገሪታን ኢኮኖሚ እየተቆጣጠሩ ነው ወለ አየር መንገዱን ጉምሩኩን በተቀና መንገድ ሲቆጣጠሩ የጸጥታ መዋቅሩን ሲቆጣጠሩ ይሄ እንደሚመጣ ስንናገር ነበር ዋን ሐርካ ከገሰጅት ዋን አቲ አርገቲ ካልሰጫላ በከንጀር ወርገመቹፋ ጉምሩክስ ዳንዲት ያራስ ነገኛ ቢየቲስ ባንክስ ፓንክስ ሐርካ ሳነጀለገል ፈተኒሩ እኙን ኦሮሞን በስግናን ሲንጀጃንጀረ ሙረፈቆ ሲንጀጃንጀረ ገሬፈቆ ሲንጀጃንጀረ አደብልሱማ ኦሮሞ ሲንጀጃንጀረ ካፋው ሲንጀጃንጀረ ኦሮሞቱ አርካ ገልፈቴጅራ ኦሮሞቱ በካ ሁንዳ ከሰገለጅራ ኦሮሞቱ ዋን ሁንዳ ኑርካፉራ ሐርከ ቁላቲ ነው አምቢሴ ዋን አርገተ ከነኩንም ፈድ ዋን አንቀተፊ ሞንጋፈነን እንጅሩ ሰከን ደውዛም አልጀሩ ብራኑጁ ላይ ነገርኝን በቃል በቃል ነው እንግዲህ ይሄን ነገር ስናገር ሷል ተናገረውን ወም ያላለውን ለምናገር አለም ቃል በቃል ይነገርኝን ነው ከኦሮሞ ጽንፈኞች ሌላው ላይ ደቡብ ላይ ካሉ የተለያዩ ቤር ቤር ሰዎች ጽንፈኞች እነሱ ተደምረው ለዚች ሀገር ስጋት ያማራ ጽንፈኛ ነው አለኝ ለይ ያማራ ጽንፈኛ የቱ ነው አንተ ነህ ያማራ ጽንፈኛ በራኩበለ ማፍቁደ ሰደት የሮጅ ጂራማሰነ ወሪ ሻንት አጉረተ ቢየት ገለከሳ ኩንቶ ፊልድ ባርሳሊ ኢንተርቪው ኮዴ ቶሬ ፉንድራስ አኒጋ ፈታውላ አከሶለ ተክርክርክርክር ሲሳይ ጓደኞችም ያገኘዋቸው ነበሩ ያን ካንተ ጋር እሳት ላይ ነበሩ ያገኘዋቸው ነበሩ እዚህ መጣ ጠቅላላ ካልኩሌሽናቸው ሀብት መሰብሰብ ቦታ ማግኘት በቃ በእንትና ሳፍሩ ደሞ ጥያቄ ያቀርባል ሲያው አሉንም ማለት እና ከዛ በኋላ ታጋዮች አረ ሚዲያ ዳኒ ዲሲ ጅረጋምቦ ኪሳ ማን ጽንፈኛው ብርሃኑ ጁላ እኮ እንደዚህ ብሎ ይነበረ ፉንዱራ ሳኒ ተከስድበቱ ካንሳኒ ሽፍታ ሳኒ ሁቃታ ሳኒ ጨጨባ ሳኒ ፉለኒ ጋራጎ ለዲ ፋርፈቱ በር አርበኛው እስክንድር ነጋ አርበኛው ዘመነ ካሳ አርበኛ እስክንድር ነጋ እሺ በጣም አመሰግናለሁ ሀብታም ካንኬ ገሩ እሰጅሬኛ ሳጉቱ እትደፍቄ ይገሳት ሉላሴ ቢፈጆሉማ ሳትፍጤ እትበራቴ አርሳት ከፈለ ለልቱ ገዲራ ካሴ አገ ኡርጂሻ አስረካቦቱ ስልከት ቡሽ ስልከት ሰልብሱ ስልከት ጥቄሱ ብርሃኑ ጁላ ግን ጨጨባሳንሞ ቱሉ ቁረን ሰማይ ረከው እንገደጋፈዋ ቡቱ ዳፍዱፈን እንገደጋፈዋ አርገቹ ዳፍዱፈን ፉለሳኒ ድሮታኒ ክርክሪት ለኒ ሐሶ አረ ሚዲያ ያን ሙምቦክስ ሚዲያ ዳዋና አብዱ ስልከት ጥቄስ ሜቃን ከኛቱ ዶክተር አብይ ዳን አርበኛ ጀደኒ ቤክ ሜቃን ከኛቱ ዶክተር አብይ ዳ ኡልፍለ ከነ ፊቤክ ቡርጃ ቢያ መሰራከ ሳበኤ ድግሬ ወራና ዳቂ ኡቱ ዶክተር አብይን ካንሳኒቴ የጉረኑ ዱዱ የሰሙኑ ጣጣውፍ አደም ካንኬ ጋፈጠው ጎሩ ስልከት ቡሼስ ፊልድ ማርቻል ከ ስልከት ቡሼስ አካ ኢትዮጵያ አት ሴና ኢትዮጵያ አት ካንጀል ቀባቲም ተኮፋ ዳምስለ ከበጃቱ መላፍቱሬም ከና ከነ ሜፊቢቲም ፊልድ ማርሻል ዳ ኢትደፍቀቲም ቢፈጆሉ ማሳቲት ከነቲም ወራና ሜቀ ከሰደርበቲ አርሳሜ ከተከፈለት ሰበቢ ከንከቴ ኤፍሰር ከተቡሽ ሰበቢ ከንከቴ ኤፍሰር ከተጥቀስ በረቱ ግንግልቻ በረቱ ግንግልቻ በረቱ ግንግልቻ ዳውቶታ ደገ ፎቶ ተከኛ ሰገንታ ግንግልቻ ጉያራ ፍሮዴዱ ፈአስመረት ጎለበንጅራ ሰገንታ ከኛ ፍያደዮ ቀባተን ኑፍ በረሳ ሰገንታ ብራናማ ወልደብት ነጋዋቀዮ ኑፍ ጅራዳ